Addaggeen safuun beektu yaa qeerroo. Addaggeen safuun beektu addarra dhaaban malee falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee. Yeroo Haacaaluu amma filannoo ati jettee fi bifa kanaan yoo afaan guunnee Finfinneen kan Finfinneeti jechuu baanne dhuguma filannoo sana nu filatu abbaa sana filatu abbaa akkas yaada. Sagalee selman 90 kan koo qiraaciin darbu jettee adurreen. Gaafa TPLF taankii gulufaa Finfinnee kana seentu uummanni Finfinnee Addis Ababee warri ofiin jedhan kun ililchanis simatan. Dheengadda Oromoon gaafa abaaboo fi marga jiidhaa qabatee gaafa uffata aadaa uffatee Finfinnee seenu garuu balbala cufatan. 4 kiilootti nu ta'ani jettee turte yeroo TPLF aangoorra jiru. Seenaan Oromoo biyyattii kana keessatti qabu hattootaan hijack jalaa ta'eera. Dhaloonni nama jiru kun at least qaruuxeedha jedheetti nama na dhalooti nani keessa jiru kun nuun miti fardeen keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen Adawaa gaafa maqaleessanidha. Timaatimii fi shunkurtiin Baahir Daar irraa Finfinnee gala. Miidhaan sirra ga'ee jedhameeti karaa sooshaal miidiyaatiin himamaa ture. Kanatu deebi'e jettee waan afaan guuttee haasoftu hin jiru. Garuu immoo hin deebisa jettee eegda. Jarri gamaa immoo Oromoo waan ta'eef sobee tasii arrabaan nu dallala malee, sobee nu faana fakkeessa malee, sobee footoo keenya fannisa malee, galmi isaa waan biraadha. Gaafa OPDO'n ABO irratti olola ooftu, gaafa ABO'n OPDO irratti olola oofu malee, isaanii wal keessatti dantaa Oromoodhaaf jedhanii uummata ijaaran takka argeen beeku inni ammallee jira. Irreechi baranaa akkami? Waan ajaa'ibaati. Mee attamitti ajaa'iba ta'ee waggaa waggaadhaan kabajaa. Isa baranaa kana maaltu ajaa'iba godhe? Ajaja 4 kiiloorraa bahuun kan waraanni dhaqee Wallaggatti ajjeesu. Waraanni dhaqee Shaashamanneetti Ambootti ajjeesu. Gameessa koo yaa abbaa daamaa yaa abbaa daalee yaa abbaa shaanqoo soori farda kee qopheessi eeboo kee qarii soroorsi gaachana fannoorraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif duuta mana teesse. Keessattuu dhaloonni qubee dhalooti kee gaaffiin inni gaafatee fi kan inni du'eef hedduu ammallee akka hin deebine beekamaadha. Naa gala. Kun erga hin taanetti 4 kiiloon nuti aane kan jedhu sun hojii. Amma dhaabni kamuu jechuudha dhaabni Oromoo kamuu uummata Oromoodhaaf abboomamuun ala carraan qabu. Egaa kana yeroo argitu gaafa sanaa yoo diddan qeerroon waamaa yookiin qeerrottanii iyyadhaa jettee turte. Amma hoo? Takkaa ani hooggansa adda bilisummaa Oromoo taankii gulufaa Finfinnee seenaatti malee eerpoortiidhaan OPDO faana harka wal qabatee abaaboo wal harkaa fuudhee seena jedhee yaadne. Har'as garuu amma gara Wallaggaattis gara Gujiittis namni du'aati jira. Rakkina hamaa keessa akka jiru nutti himu. Garuu Hacaaluun akka duraa sanaa qeerrottan iyya jedhee waan dubbatu bilisoomne jedheera. OPDO'n ta'eela. Erga bilisoomne jedhee waa'ee dhimma keenyaa hin dubbatu baay'ee kan jedhutu komiis irra jira. Bilisoomni irra si hon jedhe uummata mufachiise dhiifaman gaafadha garuu qaamni anaan jalqaba dhiifama gaafatu hin jira. Qaamonni walii galan qaamonni karaa nagaa waliin mari'annee furmaata finna jedhan malee ijoollee keenya daggala jirtu miti. Ijoolleen keenya daggala jirtu ibidda baattee jirti.